Paaspoortii 25,000n as chokkaayii baafattee jechaadha na dhoksite. Atuu wanta kana natti himin hin miidhamtaa waan arginaan jette. Sanuyyuu maa inni nas chokkaadhaan si baasisuu danda'e. Waan jiru wajjin asitti qajeelchuu dandeenya Misraa. Isin lachuu wanta tokko iyyuu hin beektan zimmin irraadha. Ana yoo ta'e laa waa hundayyuu fixadheera. Birrii kuma meeqa dhangalaaseetan hin baafadhe yoo barbaadde laa iyyuu fixadheera laa ilaa kunoo laa waa hundayyuu baafadhe laa laa kunoo fixadheera laa. Qoy Misraa maal ilaala? Hin Atuu beeku wanti tokko bakka. si mudate maatiin inni dhiisu miti sila zim jedhanii. Misra dhiisii. Laala. Abiraan maal taate? Misraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuune hordoftootaaf kabajamtoota Oro Vlog akkam jirtu? Har'a sigaa viidiyoo kabraa isinii qabadhee dhufeetan jira. Dhimma dheengadda Misraatiin Misraan deemuutiin wal qabatee Misraa argitaniittu hedduu tokko kadhadhee waan baay'ee jedheetan ture. Isinis koomentii irratti ijoolleen baay'eenis gorsaa turtanii waan arge jedhaa turtanii. Har'a immoo meemee qobaa kiyyan kadhadhu waan jiru Misraa Fadliisaa wajjin amansiisuuf yaalla. Fadliisaan dhufteetti isin gargaaraa wajjin kadhannaa mee Misraa wajjin gaafannaa waan jiru wajjin sirreessinaa jettee Fadliisaan na biratti argamtee jirti. Egaa hedduun keessan viidiyoo dheengaddaa irratti anaa waliin rifattanii anis akka tokko bakka akkin harkaa badeennaan Fadliisaa waameetan qobaa kiyya maaliifan akkas godha jedheen Fadliisaa waamee wajjin kadhannee wajjin gaafannee egaa isinis abdiin kutinaa Misraa kadhadhu warri keessoodhaan natti barreessitanis jirtu. Misraan dhufaa jirti. Piroosesii irra jira ammayyuu piroosesii isaarra jira naan jette meedikaala garaa garaatiin natti fakkaata. Isarra jira naan jette dhufaa jirti. Kanaaf hamma isiin dhuftutti waliin eegna. Meemee hamma xumuraatti nu daawwadhaati warreen gara chaanaalii kanaatti haarawaa dhuftan subscribe gochuu hin dagatina. Viidiyoo kanallee like gochuu hin dagatina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu warri hordoftoota keenya? Nagaa keessanii? Nagaa alhamdulillah. Akkuma beekamu Misraan deemsarra piroosesii eegalteetti kan isin jirtu. Anis immoo viidiyoo dheengaddaa gaafan argee jedhu baay'ee hedduu tokko rifadhe. Isinis rifattaniittu kun immoo hunduma keenya rifachiise malee isin qofaa miti. Abraaris na waamee gaafa natti meedhu baay'ee rifadhe. Akkuma beekamu Abraaronis dawwalee na waamee amma yoo isin ishette akkasiin porosesii kana dhaabdu yaadaa jirra. Isin dhaabdee nu gattee hin deemneef kan nuti eenyu taaru isinis immoo nutti himta nu gorsaa jirtu koomantii jalatti dubbisaan ture anis. Amma Misraa waamnee dhuftee yaada jiru irratti mari'annee yoo isiin diddeette yaada kan biraa murteessina jedhee Abraaronis yaadaa jira. Yoo isiin immoo diddee deemuuf malee jette murtii tokko murteessina. Murtee tokko irra hin geenya jedheetanii yaada. Isis immoo hin amansiisanna amma tokko. Nu wajjin turaa nu hordofaan jedha. Akkuma asirraa dhageessan Misraa waameetan jira. Har'as viidiyoo reekarda godhataa jirra. Waanuma siin jettu meemee waliin laalla. Meemee amansiisuuf yaalla. Yoo siin amanuu didde immoo murtii tokko murteeffanna jenneerra. Hammayyuu piroosesii irra jirti jechaadha. Ala jirti. Dhufaan jira waan arge jettee. Hamma eegnuun eegna nu waliin tura. A few moments later. Hordoftoota keenya hedduu tokko turteetti jettee dhufaa jirti. Waalaikum salaam warahmatullah. Hin teenya. Yes. Akkas taa'e malee gaafa deemu. Inna fayyaa keetti Misra. Akkam? Nagaadha. Akkam isin? Naguma jirtu? Alhamdulillah maal taane. Bareedduu. Hojiin akkam? Hojjedhummaa maal jedhu. Waan jedhu. Maaliif arii kana tursiifte ati? Maaliif arii kana tursiifte? Olii gad ni waa ni qaqqajeelfataa ture. Maa inni garuu Misraa Maa? wanta akka kana Abraaroo rifachiifte hunda keenya iyyuu rifachiifte maa inni hojii maaliitiin na eegalte dhugaadhaa wanti an dhaga'e kun Dhuguma. maa inni maal jechuudha Misraa? Maaltu maal jechuudha gaa ooma namni godhaaru. Baay'ee hedduu tokko rifadhe kuwan hunda keenya rifate malee kun namni immoo. Ooma namni godhaaru maal jechuudha? Namni godheef gootaa ati qoyi. Ijoo gudii dhabboo. Bakka rakkadheetani kaa. Misra waanuma gaarii wayii si haattamu. Misra, maa inni natti rakkatte? Rakkinni kee kun maa inni? Wanta furamuu hin dandeenyedha. Hin beektu ati. Nu wajjin mari'attee nu wajjiniin hin furtu. Hin beektu ati. Waan asitti furamu miti kaa. Maa inni wanta asitti furamuu hin dandeenye? Qalbii itti furamu miti kaa. Miti, wanta asitti furamuu hin dandeenye maaltu jira, Misra? Bakka waa baay'eedha. Maa inni wanti baay'ee? Sitti immoo. An ilaala, hojii yoo ta'e asitti hojjetaman jedheeni. Hojii yoo oyi natti himteetta, garuu amma yeroo ammaa kana keessa fa'i ijoolleen hedduu tokko gaabbaa jiru, dhaquu jaraatti jechaadha. Asii unkaan ati waa meeqa sin ta'e, hojii meeqa hojjechuu Waa waan danuu jira kaa, waa danuu, waa baay'ee. Misra, asitti hojjannee jijjiiramuu hin dandeenyu nu? Ilaala, dheengaddas akkas kadhadhee waan arge jedhee, waa meeqa jedhee, isa kana atuu natti hin himin jechaadha. Processii fixattee paaspoortii 25,000n as chokkaayii baafattee jechaadha, na dhoksite. Atuu wanta kana natti hin himin, hin miidhamtaa, waan arginaan jette. Sanuyyuu maa inni na chokkaadhaan si baasisuu danda'e kun? Laali laa, maa inni beektaa, waa meeqa jira laa, maatiin sirra barbaada amma kana geessee kaatee. Sirraa barbaadu maatiin, minno yoo barbaade jedhe, asitti hojjettee akkoo waan guddaa inni ta'uu dandeessa. Ofii kaa ilaali laa. Maatii miti, irra dabartee kan maatii eenyu keetii akkoo gargaaruu Isaatii fi Abraarii mari'attanii anaan waa'ee jaalalaa waan arge inni naa dhiyeessuus, waan arge isa sin dhiyeessitanis, ila maa inni beektaa, utuun amma gaafa sanaan ishee fi hadhamoo nan deemaafanii jedheniini hin goddaa malaanni. Sii galee kana kan Inni koo sirriidha. Amma koo waa'ee jaalalaa yoo dhiiste iyyuu laa, waa'ee dhuma maaliif deemtaa, bakka akka fakkeenyaaf akka obboleettiitti isheen haasofna ishee. Deemee hojjedhee lawwatamuudha. As wajjin hin jiru, as wajjin hin jiru biyya keenya. Ormaa deemee hojjetatee deebi'uun ani dhaqee hojjedhee deebi'aadha. As hin jiru, wajjin Isa hojjetan. iyyuu immoo laa, Abraaroo, asitti waa meeqa nu barbaachisa laa. Ati isa iyyuu isuma borii jaarsa ergatanii na fuuchuuti laanni fijettu laa. Asitti waa baay'ee Inni koo manaaf si barbaade malee, akka ijoollee warra kaanii dhiironni baay'een jiru kan yeroodhaaf nama barbaadan. Inni koo qum nagaraaf si barbaade jedhe, dhibbaan dhibbatti si jaallate, manaaf kan inni si barbaade malee akka warra kaaniiti miti. An deemeen naanni si wajjiniin waa astakakkalee deebi'uun hin danda'amu ishii immoo. Asitti hojjetame wanti hin darbine maaltu jira? Biyya kanatti namaan darbu jedhanii. Bakka maatiin kan koo akkan deemee hojjedhee jara gargaaru barbaadu kanaa dheetan. Kanaafuu ennaan Namni jarri maatiin keessan akka namni hojjatu hojjettu barbaadan miti. Namni Asumatti koo sadii falliisa. walii gallee hojjannee darbuu hin danda'a. Sanuyyuu immoo mucaas akka kana miitee gaafa deemtu maam sitti nagaamu bicuusi. Falliisa. Uummanni kun hundi xiqqoo sitti rifatee jira amma. Dhaggeeffadhuuni. Uummanni kun hundi xiqqoo sitti rifatee jira, Misraa. Ati amma sii dhaggeeffadhu ishee, asii dhaggeeffadhu, Misraa. Amma akkoo isa deemu akka obboleessa sii ta'e tan, amma fakkeenyaaf isa jaalalaa dhiisi, hinuma maaliif deemtee akka ijoollee dhattee rakkatta? Waa Qoy maaltu sitti jarrumti irra jedhama? Jarri deemanii dhufan bu'aa maaliit agarsiisan? Ilaala, Ilaali, ilaali. Raayyaan jedheeni yoo akkas maatii bira waan arge jiraachuun sitti ulfaatan jedheeni. Jaarsaan ergadha waan argennaan yoo jarri si didanoo naan jette. Maaf diduma? Maatiis amansiifnee, maatiin ikkoo ati amansiifnaan ikkoo waa tokko rakkoon. Jarri keenya bakka akkan deemu barbaadu jarri keenya. Isa iyyuu immoo hundayyuu, hunda namaayyuu uffataaf manatu dhoskalaa, rakkina namaas mistira namaas sii galee. Inni kun ikkoo dhugaadha. Amma akkoo jarri biyya alaa dhaqanii dhufan ikkoo maalirra gahanii jiru? Bakka isin Maaliin shakke lachuyyuu bakka beektaa kan koon Misraa? Misraa, laalla. Misraan jechaadha. Waan waa rakkattee deemtu wayii, wama aarii wayiitiin yookaan waa aartee wama deemtu wayii fakkaatti malee, akkasas sukkaayii daftee baafattee amma eegasii yookaan itti yaaddee yookaan akkas maatiidhaaf waan arge jettee waan ka'uu dandeessu sukkaayii daftee 25,000n nama dhibama. Kuni sababa Abraaroon si gaafateef aarteeti moo maa inni wantichi? Innaa shimaa inni ree, Misraa. Lakki boo, bakka waa baay'ee jira. Wanti Wanti jira. Lakki dhiisaa, sumatti hojjannee waliin jijjiiramuu dandeenya, Misraa. Misra laa, yoo dhugaadhaan aarte ta'e waan tokko akkas akkas jedhi nutti himi. Waan jiru wajjin asitti qajeelchuu dandeenya, Misraa. Isin lachuu wanta tokko iyyuu hin beektan, zimmin irraadha. Ana yoo ta'e laa, waa hundayyuu fixadheera. Birrii kuma meeqa dhangalaasee hin baafadhe, yoo barbaadde laa. Waa laali laa. Hundayyuu fixadheera laa. Ilaa kunoo laa, waa hundayyuu baafadhe laa. Misra si gargaara. Ilaa, yoo barbaadde laali laa, kunoo fixadheera laa. Qoy Misra, maal ilaalaan? Misra, wanta hundayyuu wanta baaste bakka si gargaarraa hin kaffallamu Hin hundayyuu. beeku ijoo jalqaba. Maatii si amansiifna, maatii amansiisuu hin dandeenyuma. Wajiin isaa achirraa isaa. Ayi, anis akka ilmoo Biyya namaa guddadheera miti, bakka akkan guddadheera miti, ormaatti akkan koo deemee hojjedhee fi eenyu ta'uu barbaadu jira. Biyya ormaatti koo adagaa hedduu si mudachuu danda'a, Misra. Ilaala, Misra laa. Amma ilaa ilaa, Misra laa. Birrii kan deeffachuu hin dandeessu? Hin danda'u an jara Bakka, dalaalaatti iyyuu birrii ergeeraan deemuufani. Nu hojjanneetuma si gargaarra Ishi amma kana aarii deebis. immoo isaa fideetan jara keenyatti deebisaa. Si gargaarra nu si gargaarra. Si gargaarra hojjannee si gargaarra birricha siif kaffalla. Zimmittanii natti naasa'inaa sila. Siif kaffalla birricha irraa Misraa. Misraatis obboleessa koo kana hin miidhiniiti bakka hin gargaarraa wanta hundayyuu immoo siif sirreessina maatii amansiifna dhiisi. An dhiisuu hin danda'u. Misraa adaraa dhiisira yookaan rakkina keenyatti harii kana waa meeqa wajjin taane kaan na aarsaatti alaa Misra lama. Amma laan isin abaaruu. Ani Misra sitti meeraam. Ani koo akka jaalalleetti na wajjin ture miti. Hinuma biyya ormaa hin deemtuun jedhe. Leetti kootiin si yaadan ture miti. Ammas hinuma biyya alaan deemtuun sin jedhe bakka. Misra dhiisi itti yaadi. Wanti dhiisu hin jiru. Wanti dhiisu hin jiru bakka isin lachuuyyuu dhumeera bakka. Gaafan isin waamechaa isiniin jechuudha jedhe kottaa yoo barbaadan choonaan jedha yoo barbaadan. Maal jechuudha Misra biyya alaa kun mudannoo baay'ee qaba Misra. Misra illikii keessa na galcha hattaa wallaahi yoo wanti qajeelu jiraate wallaahi maaluu ta'u laa yoo hojii asitti jalqabu ta'e an siinii keessa. Hin ta'u siin jedheera bakka abraaroo. Hafuu hin danda'u. Mufannaa nu sitti mufanne kanuma ni sitti mufatte si Mufannaa isin milkeessuu natti danda'a. mufattan irraa mufannaa jara keenya natti mufatantu caala. Inni amansiifnaan maatii. Eenyunuyyuu mana namaa keessa lillixee hin beeku. Abraaronis ergatee si fuudhee maatii amansiifne hunda isaa jireenya keenya haaraa lafaa kaafnee eegallaa Misraa. Atoo fakkeenyaaf kaatee dhukkubfatte maatiin maal jedhu? Inni sun miti. Bakka isin ga'a. Atoo fakkeenyaaf kaatee uumu tokko taateef maatiin inni sun miti. Yoo maali hin Atoo beeku wanti tokko si bakka. mudate maatiin inni sun miti jira zimmeedhanii. Misra dhiisii. Abraar maal taate? Misra. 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 Numaati maal taate qo'ata Abraarii? Misra. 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 Bishaan wayii barbaadii fifiif. Misra. Misoo. Misra. Misra. Maallattu hojjettani gaasinadha. Misra. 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 Abraarati gaa paaspoortii koo kuttee gaa. Misra. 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 Abraaroo qomaa inni natti hojjette. Maatii si koo amansiifnee koo si dudduuba koo dhiisisiisuu hin dandeenya amma si koo amma ta'e irraa fuunaaf malee si irraa. Misraa. Misraa. Hin boo'ini Misraa. Ajjeesama maal koon godha gaa. Misraa. Hin boo'ini. Wanta hundayyuu koo siif eenyu taanaa bakka dhiisi Misraa. Hin boo'ini. Hin boo'inaa bakka Misraa hin boo'ini. Dhiis bakka. Hin boo'ini Misraa. Misraa hin boo'ini bakka. Misuu. Hin boo'ini Misraa. Hin boo'in bakka taragaagga'i Misraa. Misuu dhiis bakka hin boo'ini bakka Misraa dhiisi. Taragaagga'i bakka wanta hundayyuu furmaata qaba Misraa. Bakka siin baasa. Leensa kootiin fuudhee baasa kaani. Lakki bakka hin boo'in. Wanta hundayyuu immoo maatiidhaa wajjin dubbannee rakkoon qabu siifan sirreessaa ana Abraariin faana ta'eetan. Maatii si Ana immoo lafaa kaasee na shokkaa hidhanii dhaqee baafadhe. Lakki maatiidhaa. Maaliin godha gaa maaluma koon godha gaa. Bakka rakkoon qabu bakka amma. Anoo jara keenyaan gidduu kana na waamu hidheera maaliin godha. Bakka maatii kee bira nan deemaa deemnee dubbanneeti Abraarii wajjin wanta jiru hunda isaayyuu siif Qoba tokko sirreessa. wanti isin naa dubbattan. Rakkoon qabu birrii baaste yoo ta'es immoo wal gargaarree geessineen kaffallaa fi rakkoon qabu.